Akamare jirta nagaatti jira kun maali yaabee badde nagatte banni biizinde hojiin akkam hojiin bareedaadha gaariidha gaariidha abbaan koo sanaan qayyabannaa akkam goote qayyabannaa nan qayyabadha tuma jirta tuma jira yeroo qormaataa ammoo maali jaba baastu hin jedhee naan qabamtu waan kilaasii keessatti jaba baastu gaaddo akkam eessaa dhufta mana dhufaara barii Yaudah. Kadisee jedhama. Gadisee jedhamti. Boleetti kedha? Boleetti kodha. Waa ishee sitti meen ture. Iseedha? Reekee nuti jettee isa kanadha? Isaan sitti maa ture immoo isadha. Tole caalaan jedhama. Gaaddoon jedhama. Gaaddisee? Maal maqaa gaarii qabdi haadhi? Maqaa gaarii qabdi isheen. Isa wajjin haasa'an jira. Abbaan mana jira garuu seeqa. Eessaa dhuftate? Manaan dhufaara. Mana dhufaara? Suuqii dhufa deemsa. Suuqii deemsa? Mana jira fa'aa jiru? Mana jira. Bakka nan dhufa. Ishee nan dhufa gaadhi. Sisteerii kodha isheen. Iseedha? Iseetti natti maa turte iseedha jechuudha? Ishee kana. Maal kilaasiitti nan argama? Achi baratti bara. Kilaasiitti nan argama. Mana barumsaa keenya baratti. Dubarra dhufti beektu? Dudduuba deemti. Hojiitti baay'eessu bakka. Hojiitti baay'eessu. Ishee malee hin qabnu. Ishee malee hin qabnu. Kanaafidha hojjettuun qabdanii? Hojjettu. Amma hangalee qo'annaatti hin deebi'aa? Eessa galtate? Manatti galtaa? Manatti hangala. Natti kaa. Ayyoo akka tasaa isheen itti himte galtee faaziriitti natti ka'uu danda'a. Si dheekkama? Nan dheekkama. Tolee. Galeen dubbisa. Abbaa kee hojii wal nu barsiista? Walan si barsiisa. Dhugaa walan si barsiisa. Maatii akkasii baruuf baay'ee gammadanii. Innillee baay'ee bakka hiriyoota keenya barsiisinaan jedha. Yeroo baay'ee guddeenyota kee fidii mana barsiisinaan jedha abbaan kiyya. Baay'ee ijoollee jaallata. Hiriyoota koo baay'ee jaallata. Tolee anis baay'ee hin jejjiraara. Ganaa waan waxii ta'us. Galtee hojjetta. Gallee nyaanna mana. Mana keessan immoo? Yeroo biraa wayya. Yeroo biraan dhufa. Abba maali adda? Maali yaa gaaddisee koo waanuma keessan kanatu na yaachisaa mee akkam barumsa kana xoroomatti ordofaa jirtu moo maalitti jirtu mee adaraa keessan mee jabaadhaa mee barumsi kun yaattamii sii galaa jira moo kashalabbee majoollee bakkee kana taateetu callumatti bakkee kana naannaa ooltaa yaa ilma koo maali kun gurran qabuuyi sittaasaan jira. Anaan jettoodha. Dubbisaan jira. Maal lama biraa eenyutu jira ree? Dubbisaa waan hin jiruuf hin dhageenye. Jajjabaataa akkam barumsi kun hin jedhe. Homaan jedhu bareedaadha. Hojjechaan jira. Baay'een hojjedha. Ilaa ijoollee waan tokkoon isinitti himaa. Ijoolleen abbaa badhaasaa duuba kanaa dheengadda waanuma ija namaatti hin tolle hojjetu. Safuu waan isaan hojjetanii ija namaatti hin tolu gurraaf dhaga'uu nama jibbisiisa. Malee yaa ijoollee koo biyyi kun humna nama baratee barbaaddi. Barumsa keessanitti jabaadhaati. Biyya kana keessatti waanuma akkasii argeen beekan dhaggeeffadha. Waan hundumtuun qaqqaba ijoollee ko jaalalliin qaqqaba wanta garaan kun hin qaqqaba adaraa keessan barumsa keessanitti iddoo kennaati biyya kana jijjiiruudhaaf yaala. Jirta? Nagaalaa biloo? Akkamati? Jirta? Jirra kun? Jabaatti? Hin badde manni? Banne. Nagatte? Singanne. Akka singanne caala. Waa'ee kee na yaada beektaa yeroo baay'ee na. Maqaan keessan garuu baay'ee babbareeda waan si dhibu. Baay'ee bareeda. Maqaan siisterii keetii gaaddisee dha? Gaaddisee eenyu? Gaaddisee Oromiyaa. Gaaddisee Oromiyaa. Ankee immoo bilisummaa. Angoomu bilisummaa. Bilisummaa Oromiyaati? Oromiyaa. Waaw!
Baay'ee namatti tola. Uffanni kee baay'ee bareeda. Bareeda miti? Ani kan bareeda. Waan si dhibu? Waan si dhibu? Inni namni oole. Waan si dhibu nuyi jechuudha. Yeroo sanbata shaaworii gallee bareennee uffata aadaa keenyaan faayamnee. Baay'ee bareeda. Jaallattee? Baay'ee bareeda. Baay'ee galatoomne. Maali billaadha kun? Amma kana fakkeenyaaf diiniyyoon itti dhufte qophaa'uma bakka yeroo hundumaa sinnaara keenya guutuudha waan hundumaa bakka jira mitiire qophoofnee madeemne kanaafidha malee waan biraa miti yeroo sanbata bareennee akkasitiin faayamnee inni riyaa qabu riyaa isaa fudhatee inni maatii isaa fudhatee inni maatii qabu bareedee deema. Ati mucaa eessaadha? Mucaanii. Ati mucaa masiidha siistariin kee asidha mucaa masiidha. Asidha asuma safara keenya. Miti? Manni sin boksiisa yeroo baay'ee tan qaba naan mijatu. Abbaan koo mucaa sana fidii kooti. Maatii koos rakkisuun natti ulfaate beektayi. Amma kaffalti waan ichi nu gaafataa jiraniif. Sin gargaara waan akkasii naan jetteen ture mati deengatti. Siin jedheen ture ittuma baasuun dadhabe. Borii jechuudha. Kaffaltii mana boonsaa sana isa deengadde nu qabu qoraa ture sana yaadattani isin kaffaltaniitu natti fakkaata. Kaffallee. Ani beektayi jaarsi keenya si na erguu hin dandeenye. Warra manaas immoo amma gaafa itti dawwalee na rakkise beektaati. Namni namaan ta'e gadda siin fidadheen si sobe. Horsii fideen dhufa bakka. Naa fidi kottuuti. Sin rakkisa bakka. Ayyee si fideen dhufa. Rakkoon qabu. Dhaqeen dubbisa gaa. Dhaqee dubbisi bakka. Abbaa kootti meen si fidee dhufa. Erga jettee immoo borsii fideen dhufa. Naa fidda? Borsii fideen dhufa. Bor immoo yoo danda'ame abbaa koo wajjin. Nan sobdu kaa akka deengadda. Haroo si sobu. Si fideen dhufa. Asii. Naa fidiiti? Si fideen dhufa. Si qopheesseen ture wayittan balleesse. Miti? Wayittan balleesse si qopheesseen ture. Tole haa ta'u gaa. Tole. Abbaa koo wajjin immoo abbaa koo wajjin boru walan si barsiisa. Dhugaa moo? Yoo inni mana jiraate. Natti tola maaloo. Naa galatoomi. Ayyee bakka. Eeshi caala. Tole caala. Taa'e rakkoon qabu maal taa'e? Taa'aa kaase. Taa'e rakkoon qabu. Nama jiraachisittuun ta'a. Gaddo. Kun nu danfisa. Isa olti. Isa olti. Naguma. Nagaadha. Fayyaadhaa. Nagaa. Isa olti. Manuma noolaaf. Kun nu danfisa. Tole. Inni mana kana dhufee hin beeku. Caala. Haata badda. Turisini danfisa. Waljechuun ishee hojii barsiisa. Eenyu jettee maqaa kee kana? Caalaadha maqaan koo. Caalaa. Maqaan kee illee nan dhaga'a. Sabaruun koo natti toleera. Ani immoo abbaa bilisummaa yookiin Oromiyaa naan jedhu. Tole. Nan dhaga'a maqaa keessan. Oromiyaan jedhama gaa. Hin badiinka? Hin badu. Hin badiini? Nan dhufaan. Yoo bunni ba'i buna dhugaatii taphadha. Sabaruu kootti gammadeera. Laayibireerii deemnanneetu isaa wajjin. Mana kitaabaa moo? Mana kitaabaa deemnanneetu. Jabaadha. Tole. Utubaan biyya kanaa isin jabaattanii ennaani biyyi kun iddoo gadheettiin kuftu. Gadheettiin deemtu jabaadhaa dubbisa. Tole. Jabaadhaa dubbisaati. Lafa namni ga'uudhaaf carraaqaa yoomiyyuu. Darbina nama bira. Jabaadhaati. Namni jabaate lafa yaade kamiyyuu numa ga'a. Jabaadhaa namoonni amma kitaaba tokkoon dubbisa. Namoonni addunyaa kanarraa waa uumanii namoota gad of deebisanii jabaatanidha. Malee sanas qabaa kanas qabaa achin naqa jechaa namoota deeman osoo hin taane namoota gad jedhanii haala jiran sana keessatti jabaataniitu sana keessaa jabaatanii ba'anidha. Lafa namoota waa'ee isaanii gurraan dhageessanii ga'uu yoo barbaaddanii jabaachuudha. Tole. Jabaadha. Ayyee. Qabu. Sa'aatii keenyatti fayyadamuu jecha deemu. Maa ta'u. Pero gaddo nagaadha. Galgala dheengadda mana keessan dhufeen turreen. Ana caalaadha. Akka gootu
Lafa mana keessan dudduubaa sana beektamni achi hin jiraati firiidhaan kottu bakka samma kottu ishee tole. Gaaddo. Nagaadhaati. Jirtaa? Nagaadha miti? Jabaadha. Taa'e. Yeroo boqonnaa keenyaa dhufnee akkasitiin teteenya. Akkasii miti har'a baay'ee sitti bareedeera. Miti? Waan si dhibuu gaaddu. Akka naannoo keenyaatti yeroo boqonnaa har'amma sanbata mitiire uffata isaanii miiccatanii hundumtu uffata isaa miiccatee uffata aadaa isaatiin dhaqanii ta'a. Mucaa eessaadha? Ani mucaa walloo kamiseedhaan dhufe. Mucaa eessaadha? Ani walloo kamiseedhaan dhufe. Achi dhuftee? Kanaafuu akkasitti bareedde kaawwate. Hin bareeda miti? Bareeda. Maarree aadaa keenyaa waan keenyaan bareedna jedhee mani jisseen deemaa kunoo. Baay'ee namatti tola dhuga. Amma namni baay'een gaafa Finfinnee dhaqu ijoolleen keenya baay'een isaanii surree jecha taafaaffatu. Hangaruu kan waan hin bareede deema. Baay'ee namatti tola dhuga. Maali isini malee ati mucaa eessaadha? Anasuma Finfinneetti dhaladhee guddate. Dhalattuu iddoo kanaati? Dhalattuu asii moo? Baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tole. Baay'ee natti tole. Jechuun sin jaalladhe waan si dhufu. Maal? Sin jaalladhe waan si dhufu. Ati koo hiriyaa obboleessa koo. Hiriyaa obboleessa keetiiti garuu maarree xuruumatti obboleessa taana fira taana jedheeni. Warqata ergadhuu laata. Sadarkaa sana maali si geesse amma? Qoosaa miti. Qoosaa miti bar kun. Dhugaa makiyaa softa? Dhugaa makoonaas abbaa kootas hin jiru malee abbaan koo kallattii maan dhufee abbaa keetti naa dubbata ture. As hin jiran moo maatiin kee? Maatiin kee eessa jiraatu? Maatiin koo as hin jiranii biyya jiraatu achi jiraatu gaa isaan immoo gaa. Eenyuun bira jiraata ari'ata addana? Anas mana kireeffadhee hin jiraadhu. Maanni ree inni itti dibatteertu kun maalitti dibatteeti dhiikeetti? Hidhiiki makee diimaadha moo? Lakki miidhaginaa fedheen dibadhe. Miidhaginaaf? Miidhaginaaf fedheen dibadhe. Maaliif hin bareedu moo? Hin bareedu moo? Maanni inni didiimaan kun immoo moo hidhii makee akkas? Miidhaginaaf fedheen dibadhe lakki. Miidhaginaa? Maanni inni kun immoo calleerraa kun faan? Calleedha malee. Calleedha nu. Callee? Akkasittiin iyyuu hin bareedda kaa amma Galatoomii baay'ee. sabboontuu jechuun amma sabboontuu ta'uu qabda. Sabboontuu jechuun waan ofiitiin waan boontu ta'uu qabdi malee waan mul'attu bilici jettu kana waan akkasiitiin mini kan bareedanii. Ani mee kana jiru. Sin jaalladhe hooti akkam godhare. Loora koon qabu adeemsuma keessaa sofnatti yaadeensitti himaa. Ti yaadeensitti maa? Maal ammuma murteessitu ati murteessiiti wal furannee hin sokkina ammoo wal furannee deemnu laata. Lakki wanta ariifataan hin ta'u jaaladha keessatti. Nan jaalladheeti. Isa kana adeemsa keessa sitti himuu nan danda'a. Amma garuu si ibsuu hin danda'u. Gara fuulduraatti moo? Tolee haa ta'us ammoo ilaa afaan kee keessa akkam baane. Tolee rakkoo. Maaltu siin jedhe afaan kee keessaa kan hin baane bilisummaatti akkan dubbanne. Innoo dhageenyaan. Ani amma siin jaalladhe miti. Siin jaalladhe miti. Maatii kee bareen siinis achumaan si bareen si jaalladhe. Kanaaf akka waan tokko ammaan dubbanne. Abbaa keettis hin himini. Akkan si jaalladhu ofuma keetti. Mee ofittiin hima akkan si jaalladhu. Ofittiin hima akkan si jaalladhu. Ol kaasiiti. Ofittiin hima akkan si jaalladhu naan jedhime. Ofittiin hima akkan si jaalladhu. Haa ta'u gaasamuu haa ta'uuti. Amma kaanii ani nan galaati. Biirii wayii ganaa galeen baasa. Biirii? Tolee haa ta'u. Si geggeessuure? Shallaayi maam. Shallaayi miti kun. Baay'ee masitti miidhaga. Maal danni? Shallaayi. Ila diinni gaafa isa nutti dhuftu jechuudha nuyi.
Nuti dhuftu nuyi ijoolleen kamisee hin sodaannu. Fiigaleera sinnaara qabna. Yoo barbaachise kana qabna. Yoo barbaachise jechuudha. Qabna waan hundumaa. Fiigale na'uun gaarii miti. Waan si dhibu biyya keenya moo gaafan si fudhadhee galu haadha koo abbaa koo biratti gaafan si fudhadhee galu barumsa kana xumurree bila akka gootu annan qayyabadha atis qayyabadhu yoo qayyabatte hin qayyabatta waan ta'eef Tole abbaa inni hojjenna rakkoon qabu isin qaanesinu inni hojjenna rakkoon qabu kanuma wal qabatee ammayyuu birrii nu ajajanii jiru birrii fidaa kottanuun jedhani. Birrii maalii isin ajajan immoo? Birrii silaanuma harkaa guurtaa lafatti ittiin naxxuun beeku lafa keessa waan lattaayati birrii kana moon facaafattan biqilaayi. Lakki mucaa walloo tokko deeggarsa jedhanii isaaf jennee birrii qarshii 200 nu gaafate maqaan. Maalama waa'ee kanaa quba qabdaa ati yaa intala koo yaa gaaddoo. Abbaa akkasidha maara mana barumsaati nuun gaafanne garuu. Haa ta'u lammii keenya wajjin dhaabachuunoo dirqama labaan keessantu barbaadaare. Ammaaf mucaadhaaf fuudhee naqa ammaaf anan barbaada. Isheen waan gaafatamte miti. Mucaan kilaasa. Haa ta'u kaa. Ilaamee yaa ilma koo yaa bilisummaa lammiin keenya lammii isaa bira dhaabachuun aadaa masaati. Jajjabeessaa mucaa kana waan ni rakkatullee bira dhaabbadhaa waa'ee walloo kana rabbi akka yaadatu anuma isaa namaan galu adaraa yaa ilma koo utubaa biyya kanaadha jedheen si ilaala. Adaraa kee yaa biloo koo adaraa kee maqaan hin balleessinii namni iddoo guddaatti si eega. Jabaadhu gaa. Egaa mee yaa gaaddoo koo atis jabaadhu barumsa kee naa hordofii dhaqiitii dubbisii naa jabaadhu qaxalee koo jabaadhu. Waan si dhibu akka biyya keenyaatti aadaa qabna. Aadaa keenya eeggannee utuu wal fuunee maal qabna? Sittin qorruu. Baay'inchi. Ayiwe. Waan si dhibu kana laa. Kana uffattee mee uffadhu mee sirrii meetti uffadhu mee.
taraadha laa sii galee konkolaataadhaan gayyoon si fuudhe taraadha. Waan taraadhaan si fuudhuun barbaadu. Kanaafuu akka aadaatti fardaanii jechuu barbaade. Farda maali? Farda dhiisetti. Sangaa gaariitti hidheen si fuudhata si fuudhan. Sangaatti gaarii hidheen si fuudha. Qayyabannaan qaba waan ta'eef. Toleen deemu. Qayyabadha. Booddee immoo maaliif deebii naan laattu? Deebii maaliif naan laattu naan jedhe yeroo kilaasii seenu. Sii galee? Ocha. Levante. Ese es esta. Lift Murena. Laki sana manandra. Tole kot. Tole. Oh. Sí. Yeroo gaarii dabarsinatti nama amtanite. Akkasuma. Eessi jedhee. Jikee nama sodaachisa. Sodaatamu. Sodaadhu maaliif hin sodaadhaa? Hin sodaadhu. Kuusa. Hin dhufanii isaanii boogoo. Reefuma baani. Dafanii deemu. Akkasii jaalladhu beektaa garuu. Niitii koo keessa ilaalaa akkasii. Jikee nama sodaachisa. Yora. Malee gaasi. Bilisummaan eegaara. Malee gaasi mucaan kun. Bilisummaa eegaara. Bilisumma sin eegaara. Ta'e? Nagaara? Jirtu? Jirre kono. Waa. Taa. Ayyaadha. Galata Rabbi. Maali bilisummaa hojii waliin bilbiltanii bakkeetti. Naaliin bileera. Bileera. Naaliin bileera. Taaka taa. Tole. Ah. Sare. Maali fuuli kee Maali yeroo dheeraa eeddeerii bilisummaa. Baay'ee sin yemmuu dhufeemi gaaddiseetu taa'ee dinaan jedhee amma nuti. Ammoo dhuftee. Kitaaba dhiitte. Haa ta'u kaa mucaa yeroo darbee bilisummaa wal barsiisedha miti. Eeyyee. Sara. Xinnoo ishee natti huqqatte fuuli kee natti daddaalachaa waansa. Haalumatu sadii miti kanaa. Akkasii. Gajabaadha. Taphadhaa ka. Kitaaba kana dubbisuu jaallattu fakkaata. Waa'ee namoota jajjaboo kanan dubbisuu jaalladha. Namoonni ciman lafa cimaa jiru. Namoonni ciman lafa cimaa jiru. Waraanaa yeroo. Cimtanii jennaan lafa isin hin geenye jiru jabaadhaa. Tole. Maal kaman godhaan? Abbaa kootti bilbilaan akkanaan jedhe. Maatii koo hundumtuu firri koo hundumtuu achi dhiphinarra jiru.
Mana kiraayii maaliin kaffalama? Maal tokkoof tokko wanti gochuu qabu bilbila kana gurguruu qaba. Meeqa naa baasan mootii? Kana gurguree bilbila xiqqoo qabadhee dirqama maatii koo wajjin wal arguun qaba. Achi wanta nyaannu nu jalaa guban, mana keenya nurratti guban. Maatiin koo obboloonni koo dhiphachaa jiru. Maaliin gochuu qaban? Achi maatiin koo akkas ta'aa jiru. Mana nurratti guban, qabeenya keenya guban. Kan kana caalu maaliin gochuu qaban? Barumsatti inni akka haftoona. Asii waan mana kiraayii kaffalu dhabi. Nyaata fixa. Maaliin gochuu qaban? Bilbila kana immoo gurguradhee ma. Amma ka'ee dhaqee bilbila kana gurguree har'a waan hin nyaatu argachuu qabu. Edee gabuun bulee har'a akkas. Naa wayii. Oo. Har'a beektaa dhimma rifachiisaafis barbaade. Dhimma rifachiisaa? Tolee kottu qaamarree naannoo manaatiin seegi. Tolee. Isa immoo nan dhufa tolee kunoo dhufaan jira. Dhufaan jira. Tole. Nagaadhamni jira kana. Beektaa dhimma rifachiisaa tokko ofiisa barbaade. Maanni maal si mudate? Beektaa amma mana barumsaatiis kan muujilaa kan maalii nuun jedhanii nutti baay'isaa jiru. Ilaa maaliif seeti? Kaffaltii mana barumsaallee kaffaluun qabaa. Bilbila kana yoon gurguradhe malee immoo naan ga'u. Amma bilbila kee gurguraniiti? Waan guutamuu qaba baasofsiisee si guuta si gargaara. Jettaniire? Tole bakka. Maali abbee? Qormaati kun isa baay'ee nuti cimsaa jiru beektaa garuu. Maaliif akkas godhu? Anaawunaan galee abbee garuu jechuudha. Kilaasiidha barsiisichisi. Kan moojulaa fidaa maaloo boriif taa'es qarshii boriif taa'es qarshii nu gaafata. Maal godhu laata qarshichi? Maaliin beekaaf yaa maal godhu? Naagalaan jiru naagalaan jiru waan nama dhiba waan si dhiba waan kun garuu hin hojjetu. Baay'ee tokko sii galeeraa lam maatiin koo amma beektaa achi baay'ee dhiphachaa jiru sii galee baay'ee dhiphachaa jiru manni irratti gubatee biyyaa baafa bakka jira miti baay'ee nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa dhageessee taphne toontichi baay'ee tokko amma gaa waan godhu dhabaa jira beektaati maatiin koo achi baay'ee rakkataa jiru anasii mana kiraayii natti ga'ee mana kiraayii baay'ee dhiphachaa jira sii galeeraa waan aan harka jiruuni waan ta'e fayyadamuun barbaade. Nimmoo maaloo dhasee bilbila kana gurgurachuu barbaade. Kana gurgurta? Bilbila kana gurguradhee. Maalee maqaan isaa? Bilbilichi moo Samsingiidha. Bilbilli baay'ee bareeda. Akkama godha namatti si gurguru? Naa gurguri maaloo? Bakka namatti si gurguru. Naa bitaa fidiiti. Qarshii meeqan jedha? Qarshii meeqa? Qarshii an baay'ee rakkachaa waan hin jiruufi qarshii 1,000 fa'in barbaada nama. 1,000? Qarshii 1,000 800.
Maal taatee ati maali? Maan nan beeka waa'ee silkii waan nan beeku Qarshii malee. kuma kudha diddamii waan akkasiitiin. Kuma tokko jette? Kuma tokko Kuma kudha hin jenne kuma tokko hin jechaaram. Kee baga sin gurgura. Sin gurgura. Ijoolleetti bilbileeni. Gurgurii? Amma naa kenni kamaala. Amma gurguruu feeti. Maanni na shakkitee? Waan hin godhus dhabeera. Ani amma asii waan hin nyaadhullee dhabee amma waan hin nyaadhu dhabutti sii galee maatiin lafin amma kireeffadhee taa'u na ari'uuf jechaa waan jiru. Bakka bilbila kee gurgurati. Bakka bilbila kee gurgurati. Bilbila koo gurguruun dirqama. Waa'ee gaaddoo ko eessaa dhufte? Mana barumsaatiin dhufa abbaa. Bilisummaan yaadni dheengadda sii kaasee waa'ee gurbicha haara nutti simameera. Kanaaf maallaqa na barbaachisa. Maallaqa. Meeqa barbaadda? Meeqa barbaadda? Qarshii 100. Maal bilisummaan dheengadda akkamitti birii bala mana harkaa fudhatiree? Mucaan kun edaa xuruudha. Xuruudha. Ilaame tolika fudhadhu. Meeqadhaan jettee nama? Qarshii 100. Kuni qarshii 200dha. Isheerraa haftu waanuma tokko godhadhu kaa. Ija harka namaan ilaaliiniiti. Tola abbaa ko naaf sirraa. Jabaa. Kan biyya keessaa dhabni? Maajii nama gubadhu. Maali minaan nyaanne moo maaliif daddarbatamaa deemta? Lakki dadhabeen baay'ee Maal hojjechaa oolte? assaayimentii nutti baay'isanii baay'ee ciiqaa waan ta'eef. Maal fooliin natti dhufaa jiru kun? Maal jettee? Innonni waa tokko yoo nunne nama kanatti darbe nama warra dhugan keessa baay'ee dhufe. Maqaa kee yaadattaa? Na yaadadha. Eenyudha? Bilisummaa gaaddiseeti. Maal gaaddiseen obboleetti? Bilisummaa jiitu. Yaada kooti ishee bira jira waan misaan nyaanneef malee. Dhuguma machoofne ati hin dhumne hoo? Lakke jaambeeleen isaanii waan bilisummaa Oromiyaati abba. Ati edaa maallaqa yeroo hundumaa harkaa guurtu kanaan dhattee lafa akkasii oolta jechuudha. Mucaa rakkatee gargaara, mucaa walloo gargaara, mucaa ekilee gargaara, mucaa abaluu gargaara jettee ati dhattee ittiin dhugaa ittiin aarsaa ooltaa sigaaraa maali mucaa koo? Maa gada deemtuu namaa taatati maaltu akkas si godha? Yoomuma nama taataati. Lakki ana warra dhugan keessa baay'ee dhufe mangadaa irratti taa'u yoo foolii isaanii na rukkute malee. Eengadda ati kan birrii 200 harkaa fuute gaaddiseen kaleessa birrii 100 qofan harkaa fuute miti. Lakki ati bilisumma lakki nama ta'e
Lakki warra dhiiraatti 200 muranii warra dubartootaatti immoo birrii 100 jedhani. Kanaaf kaffaltiin dubartootaa fi kaffaltii maaliif sababiin isaa? Isaan waan dubara ta'aniif immoo waan dhiira ta'aniif malee waan biraa miti. Beeka hidhakiiti rafi. Tole. Maali kunin? Ay bilisummaa. ቤቱን ልቀቀው ቤቱን ናና የቤት ኪራይ ታከፍል ዛሬ ተመልሰህ መጣህ ውጣልኝ ቤቱን ለቀልኝ ይከፍላለሁ እኮ አይ አይቻልም በቃ እስከ ዛሬ ታገስኩ አቃተኝ አሁን ቤቱን ለቀልኝ ቀጥ ብለህ ውጣ ነገ ይመጣል እቃህን ይዘህልኝ ውጣ በሕግ አምላክ እቃህን ይዘህልኝ ቀጥ ብለህ ውጣ በሕግ አምላክ ፖሊስ አልጠራ እቃህን በክብር ይዘህልኝ ውጣ ቀጥ ብለህ ቶሎ በል እስከ ዛሬ ታገስኩ ጠበቅኩ ከዚህ በላይ መታገስ አልችልም እንዴ ና ስንቱ የሚከራይ ቤታቱን የሚንገላታል የዛሬውንም ለምኛለሁ በቃ አቃተኝ ከአቅሜ በላይ ነው ውጣልኝ እሺ አመሰግናለሁ አትብለው ዘባ ሂድ በቃ ማሊ ቢየከሲ እንደው አይ የሰጠንዴ ማማን የሰጠንዴ ገለቶማካ ቶሌያቶ ጫላ አባ አተም ነጋዳ አዩማ ኖራ ሮምሰተም barumsi gaariidha baratta kutaama tokko barattu bilisummaa wajjin kutaatu barame akka malee barumsi gaariidha maal yeroo baay'ee waa'ee keenatti kaasa bilisummaanii baga nagaan dhufte kaa dhuguma akkami wanti nurra ga'e baay'ee waan namatti hin tolledha anillee yoo gaasiin jiraatuun achi jiraadhee isaanii wajjinii rakkina isaanii kan hirmaadhe natti tola ture amma garuu as taa'ee dhiphachuu fi ta'ee boleessi koo tokko eeggadan du'e haala gaariirra hin jiru. baay'een gaddaa haati koo fi abbaan koo adda ba'anii ijoollee adda ba'anii jiru. Uummati dhumaa jira. Asii ani isa dura haati koo fi abbaan koo na erganii jiraadha. Isaaniin baradhan ture. Amma garuu baay'ee tokko waan mana kiraayee waan hin kaffalu dhabeen baay'ee dhiphachaa jira. Waan hin godhu narkaa badaa jira maanaani. Achi haati koo fi abbaan koo adda ba'anii jiru. Obboleettiin haadha kooti deessee ilmoo ishee amma ammaatti hin argine. Haala baay'ee namatti hin tolle geessu jiru. Baay'een gaddaa. baay'ee nama gaddisiisa baay'ee ulfaata. Kan isaanii duwwaa jettu isin namani maqaa isaa dha'uun barbaannetu mana kiraayii lafa jiru na ari'anii jiru nama maqaa isaa dha'uun barbaannetu na gargaaree hamma kanayyuu ijoollee hiriyoota tokko biran deemee bulaa jira. Maadheen gaddaa yeroo baay'ee deddeebi'ee maallaqa akkasii kennu godhaan ture. Si gargaareera jedhee mana ka jabaadhu ka rakkoon qabu
Egaa duuti biyyaa wajjinii godaansa jedhani maallaqichatti seeraan fayyadamii rakkoon hin jiru mee wal bira jirraa yeroo biraa naasofna. Maallaqa sii kennattanii Bilisummaatti si ergaan ture maallaqaa itti kennaan ture maqaa keetii maallaqa hedduu harkaa fuudhaa ture. Na gammadeera iyyuuti si arguutti gammadeera iyyuuti baay'ee natti toleera. Baay'ee jabeessii qabi bilisummaa si baay'ee si jaallata mucaanii maallaqa baay'ee na gaafataa ture siif jedhee na gaafataa ture. Jabaadhaa anoo sin bira hin jira rakkoo. maallaqa na Isa kana miti innoo isa tokkodha. qarshii sii kenna jettanii Wal gargaara rakkoon qabu maal wal gargaaruun waadaa keenya mucaan baay'ee si jaallata yeroo baay'ee maqaa kee kaasaa maallaqaa harkaa fuudha. bilisummaan miti na gargaaruu fi natti himaa si gargaarra jedha. Abbaa kootti siin himaa akka inni qarshii sii laatu naan jedhe eengadda immoo rakkadheeyyuu bilbila kana gurgurachuudhaaf ka'een ture. Bilbila kana siin gurguraa 800 siin gurgurayyuu naan jedhee ture. Isa kana kennee fi kana dura. Isa kana miti mu jechi. Innan sinin jedhe isa kana miti. Innati maqaa isaatiin maallaqan argaa guuraa turte isa miti. Isa kana miti kennee fi garuu. Kennee fi Anaamu lakki isa tokkodha mucaa isa tokko. Inni sochumaa dhufe. Mee yeroo biraa waliin hin dubbanna tole. rakkoon qabu icitiin jiru kun isiin ba'a. Lakki achumaa dhufe mucaa. Calma jedhe. Maallaqan harkaa maqaa mucaa kanaatiin fuutee sigaaraaf dhugaatiitti waan ati gochaa jirte eengaddaa fooliin kennatti meera anoo bareera. Calma waan tokko dubbadhu. Isayyuu har'a bahoo itaa hattuudhaati. Dhiisaa akkasin jedhinaa. Calma jedhe. Nama qabeenya biyya kanaa saami wajjin ati wal qixadha. An maallaqa sii kennuu dinnaanii maqaa mucaa kanaatiin ati maallaqa kan na harkaa gootu na gaafattee dhabdee jennaanii fedhii kee guutuu dadhabee jennaanii waan ati barbaadde sii gochuu dadhabee jennaanii utuu uffattu utuu nyaattu akkamitti maqaa mucaa kanaatiin maallaqan harkaa guurta calluma jette hattu warra akka keeti kan biyya diigee balleessu. Lammaffaa gocha akkasii sirratti arguun barbaadu. Gaaddoo. Wantati yeroo darbe kooti kuni baay'ee nan gammachiisne. Mee haa ta'u yeroo darbe naman sitti himne naman gargaaru tokko nan qaba naan jettee turte yaadatte. Mucaa kana akkati na barsiistuun barbaada. Mee na barsiisi mee sammuun koo akkam baru yeroo baay'ee deddeebi'ee natti himaa. Na barsiisi mee sammuu kootu na eeyyamaara. Mucaan ati gargaaraa jirtu kuni mucaa akkamii akka ta'e baruu gatiin barbaaduu fi na barsiisi. Tolee abbaa baruu fidee isin barsiisa. Tolee gara hojii kee deemi. Abba. Gaaddo. Naguma. Akkam jirta? Jirtu. Maal mucaan kun eessaa ba'e? Nagaadhaa sin. Attam. Jirtu. Naguma. Galata rabbii. Fayyaadha. Jirra kunoo. Nagaadha. Yee gurba. Yee gurba. Yee gurba. Maal ilma koo? Maal anoosa kana hoo beeka caalaa dhabittiin? Suma kadhadha. Fuuli isaa caalaa natti caala. Oyyi. Sidhaayi. Kan isheen dhoksaadhaan gargaaraa turte sidhaa. Namni maqaa isaa dubbachuu hin barbaanne jedhee yaasee anis kanaan dura isheedha. Yee bilisumma. Maal hojjeta konkolaa? Bayes. Akkam? Nagaadha? Jirra kunoo. Galata isaa. Maaliree sitti bareedeera hoo? Baay'ee sitti bareedeera ilma koo. Natti bareedeera galata. Ijji hamtuun sin argiin kaa. Ameen. Tuu eebbifame. Ameen. Guddadhu. Ameen. Maal mucaa bareedduu akkasiitu olii gattee bakkee keessatti ay Oromoo. Maali jabaadhu ka baay'ee sitti toleera. Intala koo eebbifame. Eebbifame. Meeqa isin eebbisaa. Guddadhu. Hamtuun sin argiin dagaagi.
ammallee harki kee fudhachuun bariin kennuu malee am haadha dhalootaa ta'e ati baay'ee nama guddoodha ammayyuu guddadhu sin eebbisaa hin dhabiin nama nawwiin namni si hawwu malee ammayyuu hiixadhu malee hiixata namaan barbaadeen guddadhu guddadhu kottulma koo guddadhu waan tati qabdi siifa margu jabaadhu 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 taa'e harkanatti qabaa kun hattuun kun yeegaadhu hojii baay'ee bayeessa hojjettee jirta. Abba dhiifama godhiif. Caalaatis dhiifama godhiif. Abba dhiifama naaf godha. Abba dhiifama naaf godha. Balleessee waan ta'eef. Lammaffaatti hin deebiin dogoggora koo hundumaa jiru. Gocha ati goote kuni gocha ati nama tokko irratti goote yookiin immoo naannoo tokko irratti goote osoo hin taane gocha ati biyya irratti gootedha. Gocha baay'ee badaadha. Siifa dhiisu sii dhiiseera. Eebbifami. Waaqayyo siifa dhiisu. Taa'i. Caalaatis dhiifama naaf godha. Dhiifama naaf godha. Dhiifama rakkoon qabu. Bakka caalaatis balleesseera. Rakkoon qabu. Lammaffaatti hin deebiin. Dhaabatti hin deebi'u jaala. Baay'een dogoggore. Abbaan kiyya baay'ee natti gaddi. Dhiifama akkatii naaf gootuun barbaada. Ani yuusti gaddeera normaalii amma garuu sii dhiiseera. Yee caala. Oyyee. Amma maatiin maal keessa jiru ree? Yee caala keessa jirta yaalma koo. Anoo si ta'uun barri malee maali guyyaa lama moo sadii dhufteetta miti? Dhufeera. Mee amma maal keessa jirtu mee? Maatiin keenya baay'ee maatii duwwaa miti akkuma naannoo keenyaatti naannoo Walloo haala gaarii irra hin jirru baay'ee rakkisaadha deemsaa fi hospitaalli gahaan hin jiru. Wanta baay'eetu nu rakkisaa jira. Amma haati koo fi abbaan koo iddoo garaagaraa jiru. Warri kaan firratti baqatanii warri firaa immoo wal dhodhoffatanii jiru. Baay'ee rakkina keessa jirra. Maatii koo duwwaa osoo hin taane Walloon guutummaan waraanarra jira. Manni isaa jalaa gubataa jira. Rakkina guddaa keessa jirra. Keessa baanii amma hospitaalatti yaalamnu illee hin qabnu. Achi baatamanii asii Adaamaatti yaalamaru baay'een isaanii. Ani immoo asii ijoolleen na fakkaatan ijoolleen yoo tokkooti hundumti isaanii warri magaalaatti barannu kunoo akkasitti rakkachaa jirra. Karatti maatiin keenya qarshii nu ergan hin qabani. Baay'ee rakkina guddaa keessarraa nama lafa hin jiru mana kiraayitiin haari'aniiru. Ijoollee bira deemee bubbulaa jira. Amma immoo yoon qarshii argadhee gara maatii kootti galee rakkina isaan keessarraan wajjin hirmaachuun barbaada. Haa ta'u rakkoon qabu luma koo rakkinni Oromoo maraayyuu rakkina keenyadha. Ani Oromiyaanii baadiyyaarraas magaalaarraas lafa bal'aan qaba. Baadiyyaadha buna bal'aa, warqee bal'aa, magariisa baay'ee bal'aa, midhaan baay'een qaba. Asiillee lafa bal'aan qaba. Haa ta'u waan an qabu kunii narra darbee sirra darbee maatii keerra darbee namoota naannoo keetii isin fakkaatan akka keessan rakkatan ga'uu danda'a. Isa kanaafi atis kana booda in rakkattu maatiin keessa in rakkatanii namoonni si fakkaatan illee in rakkatan amma dandeenyuuf amma humna keenya akkamitti akkasin tumsinu namoota naannoo keenyaa wajjin wal qindeessinee irratti hin hirmaanna. Bilisummaa kana booda caalaan hiriyaa kee osoo hin taane obboleessa keeti. Hayyaanis na fudhadhaa. Gaaddoo kana booda inni obboleessa keeti. Akka inni iddoo biraa jiraatu hin barbaadu, akka inni miidhamu hin barbaadu, akka inni beela'u hin barbaadu. Bakki jireenya isaa kana booda jireenyi isaa nu waliinidha. Mana kana keessa haa jiraatu. Maatii keef immoo maatii keef immoo filannoo lama kenna. Hin danda'u yoo ta'an as dhufanii ana bira akka jiraatan nan eeyyamaa fi hin danda'amu taanaan garuu bakka isaan jiran itti deebisnee dhaabuu irratti hin hojjenna namoota humna qabanii wajjin hin hojjenna. Kanaaf akkasittiin akkati jabaattuun barbaada.
Tole maatiin koo as dhufuu caalaa isaanii qe'ee abbaa isaanii irra jiraachuu barbaadu. Hiriyoonni isaanii qomoo isaanii hundumtuu achi jiru waan ta'eef firoottan isaanii hundumtuu achi jiru waan ta'eef baay'een isaanii lola kanarratti lafeen cabee lubbuun darbeera. Kanaaf yoo danda'ame achumatti diina kana ofirraa ittisanii dandamatanii jiraachuu barbaadu. Kanaaf immoo gargaarsi obbo Oromiyaa irraa eegama waan ta'eef jedhee yaada. Erga jettanii akkuma isaan achitti jabaatanii jiraatan. Akkas taanaan achumatti akka isaan jabaatanii dhaabaman hin goona. Manni isaanii akka ijaaramu, maasii isaaniitti akka deebi'an, qabeenya isaaniitti akka deebi'an hin goona. Ati immoo asumatti barumnoota keetti jabaatte akkati nama guddaa taate biyya kanaaf qaroo akkati taatu biyya kanaaf bu'aa akkati taatu hin goona. Jireenyi kee kana booda nu wajjin bilisummaa akka gootu abbaa tolaafaatti deemii, abbaa badhaasaafaa, abbaa caaltuufaa, eenyudhanni abbaa gammachuufaa deemiiti. Oromiyaanis hin barbaadanaa jedhii deemiiti. Mari'achuu qabna. Hammuma kana mari'anneetu wayi tokkorra ga'uu qabna waan ta'eefi dafneetu qaqqabuu qabna maatii kana waan ta'eefi deemi amma naa dubbisi. Kai. Tole abbaa. Ati immoo akka gootu ati deemi. Dhaqiitti. Ati immoo akka gootu akka itti buna danfisi mucaan kun yoo nagaraa qullaa jiraati. Aannan kennii fi waa garaarraa habuufatu mucaan kun baay'ee miidhameera bakkeetti qorri ajjeesee uffatatu nama isa godhe malee miidhamaadha ta'uu danda'a keessisaa.